Warra Makkaa san obsaan tokko ni obsaniif. Hammeenya isaanii, isaanii, jibbanna isaanii hunda obsaan bira dabran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokko kana wanni isaan itti fayyadaman. Nama marxoo isaaniitiin isaan ture Uqbaa bin Abii Mu'ayxi jedhanii Abaa Bakrii dhufee irraa baase. Namni akkas nama godhu jechuun, nama hudhu jechuun, harama Rabbii keessatti, harama san Qureeshiin ni kabajjillee beeku. Har'a Nabi taananuma kabajaa dhabe malee bakka isaan kabajanillee. San hundaa'u obsaan akka bira dabran. Nama biyyee matarra naqee mana galanii dubrii hoggaa biyyee irraa haxaawanii irraa dhiqanii booyan, hin booyinaa, Rabbiin narraa dhorkuu ni dandaya jedhaniin. Obsi murteessaadha. Darajaa maatiitti illee namni obboleeyyanuma ofii wajji, obboleeyyanuma kee ka mana wajji jirtan, ka dubraa, ka dhiiraa, ilmaan abbaa tokkoo ka mooraa takka wajji galuu, ummanni kunillee wal baatuu barbaachisa. Walii obsuun dirqama ta'a. Namni dhiiraa tokko dubra irratti dhiibbaa godhuun, dubra akka waan nuti galee akkas godhatuun, mooraa keessatti halaqa halaqa godhanii, abbaa fi haadhallee dagatanii mooraa kun tokko dhaabuun, halaqa goote namni si jiru beeku, namni si filee hin jiru. Mana namaa jirta, mana namaati manni ati jirtu kun. Amma 18 si ari'uu danda'a jedhu. Rabbiin nama keenya rahmatatti godhee, ka dulloomes asuma ta'a, ka fuudhee jaartii fides asuma gala. Miskiina. Takkaa haadha abbaa akkanaa duniyaarra hin jiru bara. Hin jiru duniyaan. Amma 18 geessa duyda na agarsiisi si jaa. Duyda. Fuula si arguu hin barbaadu duyda malee si gaggaragala jedhe. Kuni waan qabu baasee fuusisee isa guddisee ilmoo isaa guddisuu dabala. Dulloonni keenya ilmoo ilmaanii wali guuranii gizee sana namni xoorataa godhu ijoollee namaa guddisan ta'anii. Isaan irra bubuusanii ijoollee dhalanii biraa kutan yoo fedhanis. Walii galee? Malee sila haqiiqatti eega umriin tee ballagte wanni mana san teessee nama cinqitulleen hin jiruu beeki. Walii galee? Rahmata sii godhan. San hunda wallaaltee sabrii dhabdee mooraa tan nyaanni saa'an saa yoo dabarte balaan buute abbaa manaa dura mucaa kana firraa eegan. Jaarsi odoo taa'u isa kana firraa eega. Saraatanyaanillee isa kana firraa eega. Jaartiin, haati dullettilleen kana firraa eega. Ijoolleen obboleeyyaniitis kana eega. Huccuu abbaa odoo hin dhiqne ta isaa dhiqan. Li'annahu mana girgireessa. Girgiruma isaa jalaa haa baanu jedhe. Amma kuni namtichi kanaa kun kana kana gaafa intala takka itti fidanis ari'ee haadhatti ol deebi'u. Waan tokko jiraatu hin beeku. Asii galee sabrii baradha. Sabriin namni nama hojii jiraatu. Biyyee nama matarra si naqe. Biyyee saffaree matarra si naqe. Usteetuma bira dabarta. Ufumarraa biyyee ta'e galtee firaa dhodhoytee dhiifta. Nama huccuun si fuudhu. Asii galee hagam takka obsitee bira dabarta. Odoo of hin goggoone. Dhuguma saniin obsitee hangam takka bira dabarta. Ammas nama hojii jiraachuun tabshiir namni nama sagantallee yoo qabaate, nama gammachiisee karaa nagayaatiin gammachuun sagantaa sanii nama hubachiisuu. Wanni jabaan amantii Islaamaa keessa jiru, Nabiin sallallahu alaihi wasallam warra da'waa wayita ergan, bashiruu walaa tunaffiruu, yassiruu walaa tu'assiruu jedhaniin. Dhaamsi isaan wayita hojjettoota ofii biyya keessa ergan wanni isaan dhaamaniif kana: namarratti laaffisaa, amrii laaftuu qabadhaa, laafinaan deemaa jechuudha. Amma sii galee, waan karaa godhame tokko dhiiftee laaffifte jechuudhaaf illee, akki ati itti nama wajji walitti dhihaattu, akka ati itti nama wajji hojjettu akka laafaa akka ta'u, afaan jajjabaa, qalbii jabduu, gocha jabaa akkas akka hin taane, haasawa laafaa, hujii laaftuu, amma sii galtee, haala amala laafaa akkasiin dhihaadhaa jedhanii barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni cimaan irratti namni silaa haqiiqatti koorsii guyyaa meeqaa fudhatu, Nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Muusa al-Asharii fi Mu'aaz bin Jabal Yamanitti erge. Yamanuma kanatti. Madiinarraa gama Yaman. Dhaamsi isaan dhaamaniif dheeraan akkasiin jiru. Bashiraa walaa tunaffiraa. Yassiraa walaa tu'assiraa. Wataxaawa'aa walaa takhtalifa. Hagana. Hagana dhaamsi jabaan kana. Nama gammachiisaa, gammachuun nama dhiheessaa, fuula ifaan nama dhiheessaa, qalbii gammadduutiin nama dubbisaa, nama dhiheessaa. Tokko, nama hin baqachiisinaa. Jechaan, gochaan, amalaan. Mati galee amalli yoo hamaa ta'e, waloo kunta faddan ghaliidal qalbi lanfadduu min hawlik, nama amala hin qabne, nama nama hin horanne yoo taate namni si biraa horii jedha. Mati galee nama hin baqachiisinaa, nama dhiheessaa, jabeessaa, hin laaffisaa, hin jabeessinaa jedhanii. Akkumti ati itti nama dhiyaattu, wanni haasofni kee jabaa, amalli kee jabaa, hujiin tee jabduu, wanni hundi goggoyduu, goggogaa, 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 goggogaa. Ee miskiina wallahi. Amma sii galaa? Nama akkanaa eenyutu si qeebala? Eenyu si tola? Namni yaa Rabbi gaddaa kaasaa jalaa nu baasi jeetuma achi goree taa'a. Amma sii galee? Yoo dirqamellee jechuudha. Amalaa beek. Amala kana sirreeffatuu barbaachisa. Namni amalli isaa goggogaa, namni haasawni isaa goggogaa, namni qalbiin isaa goggoyduu uf sirreessuu barbaachisa. Odoo namatti hin baane dura uf sirreessuu barbaachisa. Malee galee. Wataxaawacaa walaa takhtalifaa jedhanii. Isinilleen qabadhaa mee waan kana katbadha. Isin lamaan dura ufumaafuu wal tahaa jedhanii. Wal hin dhabinaa jedhan. Jara lamaan kana. Namni ergaa wajji geessu kun yoo wal dhabe namni isirraa dhabu hin jiru. Masii galee. Amma ka fitinaa nutti ta'e. Sheeyni masgiida tokkoo ka masgiida tokkooti yoo fedhe faalla. Namtichi tokko ka achitti waa himu achitti waa himu wajji faalla yoo fedhe. Masii galee. Xabi'aa amala sarratti deema malee akka kitaabatiin dilli goggoginaa kaate agartu kun kitaabaa mi beeku. Amala namtichaa. Amala namticha kanaati. Amala kana kitaabatti maka namtichi. Akka ofii sanitti haasawa. Amma sii galee? Akka ofii sanitti namatti haasawa, akka ofii sanitti nama dhihaata malee akka kitaabatti miti. Kanaatu masgiida irraa masgiidatti, ganda irraa gandatti nu cinqe. Amma sii galee? Waan jabeessuu hin qabne ni jabeessan. Waan silaa jabeessan qubaa hin qaban. Amma kana rakkoo ni beeku. Waan silaa irratti gad cimsuu barbaachisu gurra jarri kun ni hin dhageenyu. Waan ammoo namni laaffisuu qabuutu oowwa. Amma soomana kana laali. Gaafiin soomana kana oowwe. Tuutti muraasni takka gaafuma tana oowwe. Raka'aa taraawihaa meeqa salaata? Akkana beeku. Ni mur salaatiin yoo fedhe. Mee dubboo gabaabduu dubbii gabaabduu sii himaa yoo salaatuu baate yoo taraawii. Maaltu bade? Sawaaba malee wanni biroo diinii irraa maaltu badee jira? Namtichi karaa sawaabni duraa dhabame malee maaltu amantii bu'ura Islaama irraa maaltu bade? Humaan bade, sunnaa salaatu jira. Meeqa salaanne? Afur salaannee deemuu qabna galgala, boodas afur itti daballa. 11 salaannee deemnee 11 itti daballa. 23 salaannee deemnee booda 11 itti daballa akka warra bakkaa jechuudha. Waliin meeqa ta'e? Soddomii meeqa moo afurtamii meeqa? Amma sii galee? Amma kana. Amma sii galee? Yoggaa imaamni du'aayii godhu aamiin jenna moo aamiin hin jennu? Yoggaa si imaamni godhu. Imaamni yoggaa kunuuta godhu aamiin jenna moo aamiin hin jennu? Harka ol fuuna moo harka ol hin fuunu? Shuf kanumaa kun tokko na dhaame kun as keessa taa'u. Aloo sheekh. Ayyee. Waan jabduu see beeku. Qur'aana dhaabee Jalaa didullee na dhibe. Qur'aana dhaabee hogga. Hoggaa imaamni du'aa yoo godhu aamiin jenna moo aamiin hin jennu? Ni ur salaatiin hin jedhamu maal hin jedhamu? Bakkiti namtichi kun irraa gaafatu immoo bakki namtichi kun irraa jecha kana na gaafatu gandi sun salaata. Masii galee yoo fedhe mukaalafaa shari'aa ta ummata balleessuu jirtu bakka san jira. Quban qabu. Harka ol fuudhan moo ol hin fuudhan? Masii galee aamiin ni ja'a moo hin ja'an? Rakaa meeqa salaata? Amma hoggan shawwaal dhufe soomana sabtii soomanuun hin ta'u. Kana akka hundi tartiiba qabatee mee shawwaaluma yoo dhiise yoo. Masii gala. Akki itti waa barsiisaa jiru. Bakka laaftu ni jabeessa. Bakka jabaatu shuuf daaroo miti. Jaarsi sun achii ummata jallisaa jiru namni magaaluma sanii taraawiha meeqa salaanna wal godhe. Hin dhageenye'uu isaan guyyaa tokko isaanii waa'ee namticha sanii dubbatan hin dhageenye. Ummata illee dhufe eegaa nama jedhu hin dhageenye. Bishaan bitatanii guyyaa sabtii yoo namni shawwaal sooman bishaan bitatanii fursiisuun sawaba ittaqillaa fur sabtii soomanuu hin qabu hundaa furi. Nama sii gala. Gisee garii waan dalagaa jiru xabi'aa namaatiin nu cinqu jira malee kitaabaa miti. Akkasiin beeku. Nama leenjii tokko hin qabne, nama isa guddise hin qabne, nama isa leenjise hin qabne, kitaabuma qofaa wajji wal arga. Masii galee kitaaba sheeka bira taa'ee banate hogga sheeka biraa deeme immoo ta isatti deemu jira. Ta sheekaa sanitti illee ol deemee beeke silaa nurraa wayyooytii beeku. Ta sheekatii miti. Sheekni hiikkaa hiikee fi kalaas. Hoggachi deebi'e isaa falaasama akka itti deemu. Falaasama isarratti deemu. Owlawiyyaata hin beeku namni. Maaltu dura godhuu qaba? Ani bar waa garii sirraawuu hin qabu jechuu kiyyaa mi beeku. Waa garii sirraawaa deemuun dhorkaan hin jiru. Laakiin ta afattuu fi ta afattu hin jedhani ummanni keenya. Waan afatuu jira, waan hin afannee jira. Aqiidaan ummata, wanni iimaana namaa balleessu, wanni qabrii namaa balleessu, wanni kun afatuun ta'u. Masii galee tartiiba hin qabu. Namni tartiiba hin kaayatu. Wal duraa booda hin qabu. Wanni keenya wal duraa booda hin qabu. Masii galee kanaaf waan kana hogga dhaggeeffannu waan akkasii irraa baranna. Akkamitti nama wajji akka jiraannunu barnoota haa jedhu. Maatis, warras, ollas, hawaasas. Keessaahu namni waa hoogganu, namni nama dura jiru, nama waa barsiisu, namni waa gorsu akka nabii kanatti bilchaataa ta'uu qaba. Ta'aamuluhu ma'al aqalliyya ghayri muslimati fil madiina. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa Makkaa san rakkataa turan. Makka irraa godaananii Madiinaa hoggaa galan nabiyyii qofaa miti ra'iisu dowlaa ta'e. Awwal dowlaa islaamiyyaa biyya sanitti dhaaban. Bulchiinsa Islaamaa, mootummaa Islaamaa Madiinatti dhaaban. Akka Madiinaa Makka keessatti ari'amaa, balaaleffamaa, biyyeen irra naqamaa sanii miti. Gaafa san maali Rabbi nama barsiisuu, guyyaa qiyaamaa barsiisuu, nabiyyoota barsiisuu, waan bu'uura al-ghaybiyyaat waan jedhu. Rabbitti amanuu, ambiyootatti amanuu, malaayikaa amanuu, guyyaa qiyaamaa waan akkanaa hattaa salaannilleen hin jiru. Gaafa gadaa Makkaa san salaanni hin jiru. Masii galee barsiisni namni akkamiin Rabbii ufii barataa. Gaafa Makka dhufan ammoo tashrii'a, Madiinaa dhufan tashrii'a waan jedhu seeraa fi heera bultumaatu eegale. Ahkaama bu'uu eegale, ahkaama adda addaa jechuudha. Hawaasa Makka hin jirreetu as asitti argama. Hawaasa Muslima hin tahin amma duran Islaamin ka Araballee duduba jiru ummata Yahudaa jira, ummata amantii biroo himatu. Masii galee amma namni waliin laaqamee jira hawaasni. Masii galee nama ilaalcha adda addaa qabu ka hijiraa bahee baqatee dhufe warra biyyaa ka aadaa mataa fiitii fi adeemsa mataa fiitii fi akkaataa mataa fii qabu. Kanaa dhufe waliin laaqame. Akkamitti hoogganan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kana amma isa san himna yoo jenne darsiitu na duraa hokkola. Bifa bareedan kaayanii qabxii afur sahiifaa jedhanii waraqaa Madiinaa waliigaltee Madiinaa akka chaartera jedhan masii galee waliigaltee san godhanii achirratti hojii isaanii eegalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma eenyutu argame? Ummata sablammii sablammii ummata xiqqaa muslima hin ta'intu Madiinatti argame. Warra Yahudaa aqalliyyaa jedhanii saba bicuu jedhanii asii galee akkamitti wajji jiraate Nabiin jara kana wajji sallallahu alaihi wasallam. Amma duniyaan tun guutuun amantii adda addaatu walitti laaqame. Duniyaan guutuun kophaa jirtu hin jirtuu beeku. Haa walirra baay'atu malee akka keenyaa kun 80 ka qabu xiqqo malee gosa adda addaa. Warri akka Naayijeeriyaa, Afrikaan kun kana birallee yoo dabarre akkuma amantittu amantii meeqaa duniyaa tana gubbaa jira. Dowlaa tokko keessa nama ilaalcha adda addaa qabu, nama amantii adda addaa qabutu mootummaa takka keessa jira. Uummanni kun caayaa tokko jala wajji jiraata. Biyya takka keessa wajji jiraata. Taaksii takka wajji kafalee jiraata. Bakka takka irraa bitata, bakka takka gurgurata. Karaa tokko irra wajji bobba'a, karaa tokko irra wajji gala. Akkamitti jiraata namni kun? Walii galee namni kun akkamitti jiraata? Bakka tana qaceelanii ilaaluu dhabuun miidhama guddaa fida. Duniyaa tanarratti bara 2025 biyya Awurooppaa tanaa fi Ameerikaa tana keessatti uummanni muslimaa tuutti xiqqoo waan isii mudatte rabbumaa beeka. Xafa'uu, lakkafuu, arrabsuu, masii galee bifuma amantii ofii tanaa namni kun ati nama hunda walii galchuu hin dandeessu. Biyyi gubbarra dimokiraasii haa ta'u malee nama mutaxarrifaa magaalaa tana keessa ciisa. Nama karaa deemu arrabsu, dubra hijaaba arrabsu, yoo fedhe hijaaba qabee irraa baasu, yoo fedhe nama salaatu masgida keessatti waa itti darbu. Agartee mee aalamni kun hundi wal baatuu dadhaburraa haalli tokko tokko dhiibbaan adda addaa dhufu. Biyya biroo yoo fudhatte Bormaa, biyya Bormaa yoo fudhatte warri Siikiin sun waan uummata Islaamaa san godhu. Kishmiir, Hindii kana ilaa daqiiqaa amma nuti haasofnutti uummanni Islaamaa achitti maal mudataa ture. Chaayinaan gaafa garii boonja uummata ollaa isii gizaata tokko keessa jiru. Kun hundi Haqiiqatti Islaamni akkamitti nama wajji jiraatee laaltee waan har'a jiru yogga laaltu Islaamummaaf guddite. Basi galee deebitee silaa har'a seerri duniyaa tana hoogganuu qabu isa kana jettee amante. Yoo namni nagayaa fi tasgabbii barbaade. Ba'da hijrati Rasuuli sallallahu alaihi wasallam ila al-Madiina, eega Nabiin Madiina galanii, asbaha sayyidan alayha, gooftaa Madiinaa ta'e, sayyida biyya Madiinaa ta'e, mootii biyya Madiinaa ta'e. Wa min thamma caashat ma'ahu, achirraahi Nabi wajji jiraate, fi daakhili al-Madiina, biyya Madiinaa keessa, aqalliyyaa ghayru muslima, tuutti bicuun takka ta muslima hin ta'in jechuudha. Amma hawaasni waliin laaqamee jira. Tuutti tuni Yahuudaa zabana dheeraa dura biyya tana qubatte. Bani Nadiir, Bani Qureyzaa, gosa ibidda adda addaatu jira. Bani Qaynuqaa, Bani Maarru, gosa adda. Ummanni kun eenyurraayi? Gariin mushrika Arabaa kan amaniin, gariin ammoo Yahuudaadha. Wa indama ishtaddat ad-dawla al-islaamiyya, hogga dawlan islaamaa jabaatte ta Madiinaa tun, ilaa masahaatin awsa' imtaddat, wa indamaa imtaddat, wayta bal'atte dawlan islaamaa tun bal'atte Madiina, ilaa masahaatin awsa', dachii bal'oo qabataa dhufte, ganda Madiinaa qofaa miti, bal'ataa dhufte. Saarat fiihaa aqalliyyaatun min annasaara, lakkuma dawlan bal'ataa deemuuni sabni xixiqqaan nasaaran biyya Su'uudii ta Najraan maarro biyyi tana keessa, biyyi tun duraanis ummanni nasaaraatu biyyi tana keessa jira, Lubnaan, Suuriyaa, biyyoota kana hunda keessa. Dura sila Iisanuu bakka itti irraa argamees Israa'el biyyi isaan itti dhalatee ergame eessaan jedhe. Hin dhageenye waan kana. Maali? Filisxiinii dhalatee barbaba. Beetalah. Ganda Filisxiin Beetalah. Madii galee asin dhalate. Ergameessi isaas jilli ambiyaa lakkoofnu kun ergameessi isaanii biyya tam keessa? Biyyuma Arabaa san keessa. Nama tokko qofaatu gara Yaman, namni tokko gara Iraaq, kuun ammoo naannawuma san akka jiru. Idan ummata Nasaaraatu ka Arabaa, ka Filistiinii wajji bahee lolu, ka Gaza wajji iyyu, dulloonni qeesii achi keessa jira, Arab. Amma sii galee Arab. Warra kanatu bal'ataa dhufe. Lakkuma dawlaan Islaamaa kun bal'atuun warri amantii adda addaa qabu kuni as jala seenaa dhufe. Kadhalika tammat kulluha, kadhalika tamatta'at kulluha bilhurriyya diiniyya, warri caayaa Islaamaa kana jala dhufe hundi isaa bilisummaa amantiitiin qanani'anii jiraatan. Amantuma ofiisa. Amantum hurriyyaa diiniyyaa waan jedhu. Amma si galee sanumaan jiraatan. Fakullu aqalliyya, tuutti xiqqoon takka ta amantii biroo qabdu, tumaarisu sha'aa'irahaa, waan itti amantu san, waan amantii isii mul'isu san ni hojjatti, kamaa tuhibbu, akkuma feetetti hojjatti. Caayuma mootu bulchiinsa Islaamaa san jalatti. Duulli Islaamalleen hattaa yeroo duulallee, amma si galee, manni amantii akkan tuqamu. Manguddoon mataskaana kee teessee ibaadaa gootu akkan tuqamu. Amma sii galee, molokseen akka hin tuqamne. Namtichi amantii san geggeessu akka hin tuqamne. Beerri akka hin tuqamne. Daa'imni akka hin tuqamne. Barsiisni Islaamaa kana ture. Mana amantii sanillee hin tuqamne. Akkasi beek. Akkanaa ture beek. Aqalliyyaan tun gammachuu kanaan ture. Wahaadihi al-hurriyya, bilisummaa amantii tan, aqarraha al-islaamu, islaamummaan ni raggaasifte, ka mabda, akka bu'ura duraa, kaayoo duratti, munzu nuzuulil wahyi, hogguma dura Qur'aanni bu'e irraa, ala rasuuli sallallahu aleyhi wa sallam, nabii keenya irratti Qur'aanni waytuma dura bu'e irraa dubbiin kun, mirgi kun eegamu seene. Litartaqiya biha al-insaaniyya, akka ilmi namaa waan kanaan guddatu. Amma sii galee, wal danda'uu kana, wa tas'ada fi dhilliha, akka gaaddisa kana jalatti namni hundi gammaduu danda'u, gaaddisni kun ka hundaa akka ta'u, ka gosa takkaa, ka nama amantii takka qabuu, ka nama ilaalcha tokko qabuu akka hin taane, gaaddisni kun, caayaan Islaamaa kun ka namni hundi jalatti jiraatu ja'an. Wasiiratuhu, raga, siiraan nabii keenyaa, seenaan isaanii, kheyru shaahidiin, ragaan jabaan isa kana, alaa tamattu'il aqalliyya gheyril muslima, tuutti xiqqoon muslima hin tahin gammachuun akka jiraatte, bilhurriyya diiniyya, bilisummaa amantiitiin dowlaa Islaamaa kana keessatti akka jiraataa turte. Ragaan kanaa seenaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ragma maa qaasaahu sahaabatul kiraam. Kanuma sahaabaan akkasitti rakkoo mudatan biyya Makkatti. Masi galee mushrika sanirraa azaaba dhandhaman. Al-awaa'il min mushrikii Makka illaa anna ar-rasuula sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya alladhii iktawaa eydan binaarin qaswa ufiifuu kan gubatanii jiran ibidda gara jabeenyaa san ibidda hamaa saniin laalaa san ufillee dhandhamanii jiran lam yarudda ala alkaafiriina walmushrikiina bihaadha al-asluub waan Makkatti isaanirra dalagame san nama biroo irratti hin dalayne nabiin sallallahu alaihi wasallam. Silaa namni harkallee kafalataa beeku. Azaaba san achi ka dhandhaman waan Makkatti isaan mudate san biyya birootti namarratti dalaguu akka rakkoon sun deebitee namarratti dalagamtu nabiin keenya hin barbaanne sallallahu alaihi wasallam. Masii galee akkana ture. Walam yu'aamilhum bilmithli harkallee irraa hin kafalle akka isaan dalaganillee wajjin dalan. Indamaa an'ama Allaahu alayhi binnasri hogga Rabbi isaa tumse wattamkiini dachii keessatti isaa mijjeesse isaa mijjeesse haala dur sanirraa hogga jirjiiraman deebi'anii akka ufii dur tahaa turan san namarratti hin dalayne kadhaalika kuntum min qablu famanna Allaahu alaykum fatabayyanuu jee qur'aanni sahaaban isinis amantii teessan dhoyfattanii rakkataa turtan hoggaa biyya keessa deemtan hoggaa duula gootan uf eeggannaan deemaa Nama akka isin gaafa san dhokattanii jiraatanitti dhokatee jiraatu jira. Masii galee barsiisa kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala barsiisa. Walam yartadi yooman nabiin guyyaa tokkollee hin filanne ow yafrid yoo dirqiin namarratti hin feene Aqiidatan, amantii, lam yaqtani'uu bihaa ba'du, amantii amma dura jarri sun itti hin amanin dirqiin hin fudhachiifne takkaa nam tokkollee nabiin hanguma lubbuu isaaniitiin jiran. Yeroof namtichi kun iqnaa'a hin taane jechuun hin amanne waan kana. Amma sii galee hin fudhanne. Namticha hin fudhatin kana dirqiin takkaa godhanii hin beekan. Imtisaalan li awaamirillaah, imtisaalan li awaamiril Qur'aan. Maaliif ajaja Qur'aanaa jala deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam barsiisa harkaa qaban. Yaquulu Allaahu afa anta tukrihu nnaasa hattaa yakuunu mu'miniin. Ati nama dirqisiifta akka namni amanuuf funya qulqulliin nama amansiifta jechuu jira Qur'aanni akkana jedha. Barsiisa kana harkaa qaban. Waan garirra nama dirquun ni ta'a. Amantirra nama dirquun hin ta'u. Amantii jechuun waan namni keessa fiitiin itti amanu jechuudha. Amma sii galaa dubbiin kun? Waan keessa fiitiin itti amanu tana ati qaama kana azzabdeetiin keessaa baasaa hin dandeessu abada. Yoo dadhabate bishaan irra dhugeetuma garatti gad deebi'ee afaaniin si fakkaata malee abaddan waa san gara fuudhu. Si fakkaate ee wa'am wa'am na'am jeettaa wa'am siin jee itti hojii jira. Na'am hin jenne beeku wa'am jee. Amma sii galee baasuu hin dandeessu beeku. Amantiin irra wal dirquun ta'a. Amantiin waan namni itti amanuun fudhatu malee waan dhiibban fudhatanii. Nabiin takkaa akkana hin goone jedhan barsiisaanii kana. Wahuwa kuni maa xabbaqahu rasuulu sallallahu waan nabiin keenya hojitti hiike. Afa anta tukrihu naasa hattaa yakuunuu mu'miniin. Waja'ala minhu dustuura godhan seera muslimtootaaf fi taqriiri al-hurriyya ad-diiniyya raggaasisuu walabummaa amantiidhaa jedhe. Waraqaan duraa sun akka hadiisattillee cimsanillee laalamuu baatu waraqaa waliigalteen Madiinaa sun waliigaltee beekamtuu seenaa keessa beekamtuudha. Masi galee waliigalteen tun maal qabdi? Lilmuslimiina diinuhum walilyahuudi diinuhum. Ummanni muslimaatis hanga seerri wal qixxaawu waliigalteen akkas. Ummanni muslimaatis amantii mataa fi qaba. Warri yahuudalleen amantii mataa fi qaba. Basi galee akkana keessa jira. Rakkoon yoo Madiinaa dhufte waliin dura dhaabbata. Biyya walii biyyi ta waliiti akka jedhan. Rakkoon Madiinatti yoo dhufte odoo gosaa fi amantiin hin ta'in rakkoo Madiinarraa deebite. Basi galee aduwwii alaa nurratti hin gargaarina. Yoo ufillee nu wajji deemuu baattan aduwwii alaa nurratti hin gargaarina. Waliigaltee hanganaa ture guyyaa dura dhufa. Galee amma dhiibbaan qabu jechuu fedhe. Wamimmaa yu'akkidu haadhihi al-haqiiqa wanni dhugaa tana nuu raggaasisu nuu cimsu maa warada fi sababi nuzuuli al-aaya aayata tokko laa ikraaha fi ddiini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy wanni dhugaa tana nuu raggaasisu sababaa aayaanni kun itti buute amantii keetti dirqisiisuun hin ta'u qaceelloon ifa baate abbumaatu laalee waan isa baasu qabata ja'a aayaan. Faqad jaa'a, maaltu dhufe sababaa nuzuula? Annahu kaana lirajulin min al-ansaari min banii Saalim bin Owfi, namticha tokko ansaararraa baaddaa warra banii Saalim bin Owfi ilmaan lama qaba. Ilmaan lamaan kun mutanassiraani, ijoolleen tun lachuu ni nasaaromu. Amma sii galee? Gaafa sana arabni hedduu nasaaromuu tanallee hin qabu. Naadira namni nasaaromu. Ijoolleen tun lamaan nasaaraa ta'an. Kuni yoom? Qabla mab'asi nabiyyi sallallaahu aleyhi odoo nabi Muhammad hin ergamin. Summa qadimaa madiinaa dhufan fii nafarin mina nasaaraa tuuta nasaaraa takka wajji madiinaa dhufan magaalaa. Yahmiluuna zeeytii fidanii dhufan. Achitti abbaan falazimahumaa abuuhumaa abbaan ijoollee tanaa magaalatti argee ijoollee tana qabate. Nama gurgudallee haa ta'u qabe. Waqaala je'een, laa ada'ukumaa isin hin dhiisu hattaa tuslimaa hanga islaamoytanitti na harkaa hin baatan je'een. Fa'abayaa ni didan jarri hin islaamoyne. Hin islaamoynu jette ijoolleen. Fakhtasamuu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nabi biratti wal himatanii Abbaan maal je'e jaarsi, Yaa Ergamaa Rabbi, ayadkhulu ba'dii annaara wa ana anzuru? Qaama kiyyarraa hangi tokko odoon an laalee arguu ibidda seenaa jedhe. Ijoollee tana baanaa beek. Qaama kiyyarraa hangi tokko, gamni tokko, osoon an laalee arguu ibidda seenaa yaa Ergamaa Rabbi je'e. Fa'anzala Allaahu laa ikraaha fiddiini qad tabayyana arrushdu minal ghayy. Dhiisi ijoollee. Amantiin funyo qurquriin nama fudhachiisa. Gadhiisi ijoolleen haa deemtu jedhee harkaa baasee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko isaaniif Rabbi rahmata godhee gama amantii dhufuun isaanii ni mala. Laakiin ammuma namni marsee kaan hidhee kaan tumee amane yoo jedhe amanne hoggu 1000 amanee siin jedha 1000. Hoggaa haada irraa hiite immoo hoggu 1000 kafaree jedha yoo fedhe immoo. Amma sii gala. Akkamii akkamitti amantiin funyo qurquriin taatu. Amantiin iqnaa maal jedhaniin waan namni hubatee itti amanee fudhatu malee dhiibbaa hin taatu. Nabilleen akkasitti hin barsiifne sallallahu alaihi wasallam. Wahaakadha amara rasuulu sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya akkanatti ajajan waalida al-ibnayni al-mutanassirayni abbaa ijoollee kafartee san wal mukhaalifayni lahu ijoolleen sun nabiiwuu faallessi abbaa qofaa mi bee amantii nabiin irra jirullee faallessitee fil aqiidaa aqiidaa keessatti bi an yada'ahumaa dhiisi ijoollee dhiisi isaanii fi wamaa ya'taqidaani waan isaan yaadanii itti amanan sanillee walumaan dhiisi wa yukhalliya beynahumaa dhiisi isaanii fi wa beyna maa ya'budaan isaanii fi waan isaan gabbaran walitti dhiisi dubbiin akkatti himi kadeemu Guyyaa tokko sababaa firummaatiin, sababaa abbummaatiin, sababaa walitti dhihaatee namni waa wal hubachiisaa yaada isaa akka jirjiiru godhuun ni mala. Ammoo humnaan hin ta'u. Amma sii galee? Hattaa wa in kaana lahu alayhimaa haqqun. Dhuga haqa abbummaa qabda, haqa xaa'aa qabda, ijoolleen tun si jalaa owwaatuun tole si jechuun dhuga haqa qabda. Haa ta'ullee haqa saniin dhiibbaa asirratti godhuun hin ta'u jedhaniiru. Kamaa aqarra nabiyyu sallallahu alayhi wasallam akkuma nabiin keenya raggaasisan Al-hurriyya ad-diiniyya, bilisummaa amantiidha, akkuma raggaasisan, kadhaalika fi awwali dustuurin lil-madiina, gartee amma chaartera akka jechuuti, dustuura seera gabaabaa ittiin buliinsaa biyya Madiinatti akkuma raggaasisan. Wadhaalika hiinamaa i'tarafa lilyahuudi bi'annahum yushakkiluuna ma'al muslimiina ummatan waahidaa jedhe. Seera xiqqaa tumame san irratti nuti har'a ummata biyya takkaati, isinillee warri Yahuudaa ka as jirtan kun nu wajjiin ummata tokko jedhaniin. Ummata wanni obboleeyyummaa nama godhee wajji jireenya uumu biyyummaa jira, maslahaa wajji dalagatanii jira. Amantillee odoo wal fallaasitee wanni walitti qaban hedduu jira jechuudha. Namni biyya walii qaba, jiruu jireenya walii qaba jechuudha. Amma sii galee wanni kun siiraa Ibnu Hishaam yoo laalte Ibnu Sayyidinnaas, Uyuunul Asar, Wassuheyli, Warrawdul Anif kitaaba hedduun Ibnu Kasiir, Siiraa Nabawiyya waraqaan kun ma'ruuf waliigaltee Madiinaa jedhanii amma yoo barreessite dubbisuu dandeessa akka gaariitti. Amma sii galee akkas godhan. Kamaa kaana ta'aamuluhu ma'a gayril muslimiina nama muslima hin tahin wajji wayta dalagu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dalagaan sun ta akkami yoo jedhan ta'aamulan qaa'iman alal adli jedhaniin haqarra adlii jechuun wal qixxummaa irra dhaabbataniiti namtichi kun muslima kun immoo muslimaa miti kun araba kun arabaa miti osoo hin taane adlii haqa mirga hawaasni tokko qabaatuu qabu jira beeku. Osoo amantiin adda hin qoonnetti, osoo gosaan adda hin qoonnetti uummanni biyya takka irra jiraatu mirga lammummaa kan inni qabaatuu qabuutu jira. Waan fedhe yaaduun mala, amantii fedhetti illee amanuutu mala. Sanii jecha mirga isaan dhabu, sanii jecha haqa isaan dhabu namni kun. Amma sii galee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akki isaan itti hojjetan nama musliman ta'in wajji ta'aamulan hojjetiinsa haqa walqixxummaa bu'ura godhate jechuudha. Walqixxummaa bu'ura godhate jechuudha. Mee akka fakkeenyatti min dhaalika maa rawaahu Abdurrahmaan bin Abii Bakrii hadiisa tokko nu hima. Kunnaa ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, guyyaa tokko nabii wajji turre imala wahii, talaatiina wa mi'a, nama 130 taanee nabii wajji sallallahu alaihi wasallam duula imala wahirra turre. Faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, jeeshiin 130 kuni Sinqiin akkasitti isaan qabatanii deeman hin jirtu. Nam tokko yoo xiqqaate waraanni askarri tokko kiiloo meeqan deeman? Nyaata isaa, bishaan koddaa dhugu, waan yoo dhawame itti ofiin hidhu hunda waliin guurtee wanni inni deemuu bar isaan wajji kiiloo meeqa qaba? Amma sii galee nyaata ofiitis haga tokko asirraa qaba. Yoo jarri sun namni 130 ala kana qubate meeshaan isaanii magaazina kana guutti xiqqoo malee. Masgiida kana guutti wanni isaan baatanii deemu. Jarri sahaabaan kun goraadee fannifate suwaakkataa deema. Waan takka keessaa hin qabu. Takkaa waan akkanaa hayaata irratti takkaa waan akkanaa dhaga'e. Xuutti akkanaa duniyaan takkaa hin garre. Kana aboo ja'an beelti dhufte dha namni beela, hal ma'a ahadin minkum ta'aamun jedha, aboo namni nyaata harkaa qabu isin keessa jira jedhanii nama 130 kana keessa. Asii kana beekoo namni nyaata baajanni akkasii cimaan amma mana mootummarraa bahe duula kanaaf hin jiru beek, aballii fi baajanni tokko hin jiru. Asii galee aboo mee namni waa nyaata qabe. Fa'idaa ma'a rajulin, namticha tokko wajji saa'un min ta'aamin, suguda tokko, ficaa waan nyaatan ficaa wahii suguda tokko, waraana kana 130 keessa nama tokko bira sugudni tokko jiru. Bira isa jedhu kun maal nyaataa yaa'u jiru. Soomana moo soomana illee namni galgala ni fura. Nuti bara amma furiinsa abdannee akkana boonnee tetteenyaa bara. Odoo furiinsi hin jiru jedhame nama kana tokko tokko yoo hiite malee bara akkatti taa'uu hin qabu. Isa ruu jedhanii kaanis gamana hidhanii kaanis gamana hidhan malee ammumarraa harbii eegalame. Har'a furiinsi hin jiru yoo jedhame. Balaan bu'ee beeku. Namni abdii waan achi kaa'e san, waan mana biraa dhufee fi waan qalbii keessaa qabu san san dhawateeti akkanaan na bira tattaa'a malee galgala kana furiinsi hin jiru odoo jedhame namni tokko as na bira hin jiru, namni qaata girgiraama. Namni ufumaa waloluu eegale. Mee namni 130 maal nyaataa yaa'u jira. Allahu a'lam.